geeffadhu. Dhugaan sitti hima. Sheeyitii tokkichi ijoollee biyya Arabaatiin taa'anii bilbilaan waa meeqan keessa dhaabbatee hadiisa waan beeku barumsa isaa sana siraatiin dabarsuu jiru sheeyyan warreen arginu. TikTok kanarraa jiru. Isuma kanatti TikTok gubbaa dhufa. Maaliif TikTok gubbaa dhufee dhamu? Mana abbaa keetti sitti dhufeemu, mana haatiitti sitti dhufeemu. Eessa si geemee amma tan maana dhibeen? Dulloota jee. Dulloonni TikTok bara taa'u dullachuma akka isaanii fuudhanii jedhu. Dullacha akka keessanii isin barbaaddattan. Rakkoon jirtu bartanuma. Waan biraan jennee bara illee mana heerumtan isin jennee bara. Dulloonni TikTok irraa iyyan dullootuma akka isaanii sana heerumuu taa'anii je. Haa dulloota akka isaanii isin barbaaddu. Hin barbaaddu. Namni akka jira dulloonni. Dhiirti namni akka jira dulloonni. Hin heerumtu dulloota sallaalte. Maaltu sheeka maqaa isin dho'isise? Maaltu sheen war maqaa isin dho'isise? Moo inni tokkichi kun uumaa asirraa dubbataadha. Hin salaattu, hin duwattu. Tamboo ofirraan dhiitu, udaan ofirraan dhiitu. Natti hin arginaa isinis. Akkanumatti isin dibete seentanii baatanii. Sinaafuu sagaraa godhee xallaa harkaan lafa qabatanii lafa ol kaatanii bishaan kamiin hudduu ofirraa dhiquu qabdan. Itti gaafatamtoota sheexaanota addunyaa gubbaa jiru TikTokii isin ibara. Wallaahi isin kijibdoota. Anu gwan isinitti mala. Anummaan ati isin amma gartan kuni akkan itti jiru anumaa beeka. Alhamdulillah rabbil alamin. Gubbaa namaatii miti garuu keessa namaatii dan sodaa qaba. Sheeka maqaa dhawu nan sodaa dhawu sheeka irraa dubbachuu. Uummata eksbaardireetiin itti geesse. Rabbi isin haafitu. Rabbiin ammumatti isin ajjeesee jannatul firdoosi keessatti mee jannatan seentanii garuu haala kana. Haala kanaan jannata isinii kan daammaan tan. Barakanne bara. Maal naatee attanii sheenyi mee maal isin godhe mee akkanuma nama tokkotti mee yaa muniiraa teenya mee yaa hulle. Hulle ati faan hattuudhaa callisi. Hulle ati hattuu haqa namaa kafade kuduraa. Siimii namaa san kafade nama namaa gachiisan qabde. Uummata Oromooti fi wanni qabsoo man. Intala haadha raawu. Maashar